Garat alin narakise birana dapat nama Rabbi kesa sudah ya lamitian gatina hiriyota isani kana arga kaisa isan gesate mankana wanka butti fitate arra isa birara be kuno gite wanka butti fitate arra oso argu narantu ini nabir madda nangkatina nabir madda deeggarsa obboleessa keenyaa jalqabnee jirra maallaqni nu bira gagga'uutti jira warra akkaawuntii nu gaafatan akkaawuntii obboleeyyan keenyaa baasneefi jirra akkaawuntii video kana jala isinii zala seentanii akkaawuntii kanan waan qabdan isin tuffanne akkaawuntii keessanirraa transfer nu godhaan nu ergaa imimmaan haadhateenyaa tun cubbuu seentaa laaltanii bira interna video kana yoo ofii keeti waan takka gochuu dadhabde nama biraati ergi namni biraa akka gargaaru share copy link godhi kun yaamicha obbolummaatti hiriyoon isaa kun akkanatti bu'anii ganamaa galgala waan qabdaniin nu bira dhaabbadhaa isinin jenna. Rabbi isi haa dubbatu wallaahi lazim ishee ilmi irratti dhukkubee rakkatte waan badadattuun dhabdee ummata fuundura dhaabbattee kadhatti jechuudha isinillee mootu ayyooteen tana namoonni dandeettan hamma dandeettanii fayyaan harka rabbiiti yaa rabbii nun dhibin hin jedhan dhibii nu fayyisii jedhan jechuudha yaa jamaa yaa ummata kiyya rakkoo kana isinin muudatin gizee amma jechuu biyya keenya kana keessattu wallahi biyya keenya kana keessattu jechuudha baay'ee tokko ulfaata waan biraadheesi wallahi waan takka birrii takka hodhabde namni siin kennu biyya kana keessatti saantimii takka hodhabde namni siin kennu biyya kana keessatti jiruun biyya kana qaaloftuudha nama fayyaa dhabee hospitaala ciise algaan guyyaatti meeqa akka kafalamu beeka marfee alaa bitama tokkoffaa marfeen alaa bitama wantoonni kiniiniin bitama qorichi dawaaleen garagara akka biyyoota arabaa sanii miti beeka biyyoota arabaa waan xiqqishu faarmaasii irraa sii bitan jechuudha saniin achi immoo biyyoota arabaa sanitti waan xiqqoo sii bitanii san booda jechuudha san booddee achuma keessaa argatta jechuudha achuma keessaa fayyadamta yoom hospitaala ciifte mallaqa hoo qabaatte kanaaf obboleeyyan kiyya rabbiin sin rakkisinillee balbala namaa sin dhaabinillee fuuldura ummataa kanallee sin dhaabinillee namoota meeqa argaa jirra jarana warra rakkatanii waroonillee rabbiin kuni bari takka ol kaasa takka gadi buusa maaliif hoo jettanii inni duraan qabeenya guddaa qabu rabbiin gadi buusa inni hiyyeessa duraan ture rabbiin ol kaasa isinii galee rabbiin ol kaasa jechuudha kanaaf wallahi iddoo takkaanii baay'ee garana nyaattee haati keenya kuni na qarqaaraa na bira dhaabbadha jettee hamuma danda'aniin otoo bira dhaabbatan hedduu takka namatti tola baay'ee namatti tola sababni isallee maaliif haati keenya kuni rakkinatu fuuldura isaanii keenya kana nu dhaabe maaliif har'a silaa odoo harkaa qabaatte otoo horii gaarii balbala qabaatte otoo midhaan gaarii galfatte otoo lafarraa mootuyyuu wantoota gurgurama yookiin lafa isaaniin beeku garuu otoo wantootuma faayidaa qabu lafarraa qabaatte dhugaa rabbii isiniin jedhameti har'a fuuldura keessan dhaabatte fuuldura ilmaan isii dhaabattee na qarqaaraa hin jettu maaliif otoo qabaatte fuuldura keessa dhaabatu isin dura dhaabe dhabni waan nama goote hin qabdu rakkinni waan si goone hin qabu rakkoo jechuun hamaadha rakkoon waa hedduu sitti fiddi garuu immoo namaa barumsa ta'a rakkattee gaafa jiraattee dhibamtee gaafa rakkattee fuuldura namaa dhaabatte boru namarraa odoon taane har'a nama kana waan biraa dhiisatee mallaquma kan dhabdan taate du'aayin keessan isaaf faayidaa guddaadha yaa rabbii kiyyaa nu dhaqqabe yaa rabbi mucaa kana nu fayyisi yaa rabbi irraa yoo nu fuudhi yoo kan jettan taate wallahi rabbiin irraa isinii fuudha sababni isallee maaliif ummata kana keessa rabbii yookiin nama takka lamatu garaan isaanii qulqulluu ta'e jala dhagaa nuti amma mucaa kana waan isaan beeknu
akkati gaaf argitu immoo garaa si nyaata. Kanaaf du'aa illee bira dhaabbadha. Du'aa godhaafi obboleessi keenya kuni ayoon teenya tunillee nu dura waan dhaabbatanii fi rakkina irraaf nu dura dhaabbatan. Ka isaan dura nu dhaabe rakkina. Isiniin jechuu barbaada obboleeyyan kiyya. Hamma dandeettanitti yookiin viidiyoo kana hamma dandeetti share gootoo jette namoonni takka lama keessaa qarqaaruu danda'anii hin beekamu. Rabbiin kiyya wallahi ani wanni jedhuun qabu wanni dubbadhuun qabu. Rabbiin zajaa warroota namoonni hedduun tarii yookiin akka wanti maxxanfamuu danda'a ani hin argine viidiyochuma kana asirratti argee viidiyichi kana argina hedduu takka garaa na nyaate ka'ee maaliif irraan hojjanne yoo namni takka lama dhageeffate isaa faayidaadha achi keessa yookiin akkuma nuti dhukkubsannu kana qarqaaruu danda'anii ka jedhu yaada akkasiisaan fudhadhee gara viidiyoo kanaatti viidiyoo kanarra hojjedha jedhee yaade maaliif akkasuma namoonni khayrii yaadanii khayrii isa yaadata nama akkasuma hin jiraa miti yookiin achi keessa yookiin biyya keessa biyyaan baatiyyuu yookiin immootiyyuu namni rahmata godhuun hin dhabamu yeroo ammaa kana barii wallahi namni rahmata godhu hin dhabamu jechuu onneen isaa obboleessa isaa yaadate obboleettii isaa yaadate haadha isaa yaadate hin jiraa miti haadhumu fiitu amma bari isin gaaf viidiyoo kan argitanii haadhuma isaaniitu haadha keessan deebitanii yaadatan jechuudha warri haadha qabdan. Kanaaf wanni isiniin jechuu barbaadu hamma dandeettaniif qarqaarsa godhaafi yoo har'a wal qarqaaran borullee akkasuma rabbiin nama qarqaare akkasuma rabbiin boris isa qarqaaruu danda'a waan ta'eef an kana isiniin jechuu barbaada viidiyoo keessan irratti dheeressuu hamma viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan tura obboleessa keenya kan ammoo rabbiin isa haa aafiyu rabbiin isarraa haa fuudhu wallahi hedduu takka garaa nama nyaata. Mana sumarratti dhaabaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.